Kun ammoo paartii lammaffaa barnoota koorsii Personal Brand keenyaati. Paartii yeroo dabre irratti ammoo maalummaa Personal Brand gadi fageenyaan ibsinee jirra. Paartii kana keessatti ammoo waa'ee niche yookaan ammoo mata duree filachuu guutumaan guututti kan ilaallu ta'a. Namni kamiyyuu Personal Brand yookaan ammoo social media kamuu eegaluun duratti waa'ee niche beekuun dirqama. Niche jechuun maali? Niche sirrii ta'e yookaan ammoo mata duree sirrii ta'e akkamiin akka filannu, kamtu maallaqa guddaa yookaan ammoo high CPM warra jaanii jira, kamtu maallaqa guddaa kafaluu danda'a, kamirratti xiyyeeffachuu qabdanii fi wantoota hunda wal duraa duubaan isin agarsiisa. Kanaafuu paartii kana keessatti ammoo maalummaa niche yookaan ammoo mata duree keenya guutumaan guututti wal duraa duubaan kan ilaallu ta'a. Mee osoo yeroo teenya hin gubiin kallattumaan gara paartii guyyaa irratti haa dabarru. Jalqaba irratti niche jechuun maal jechuudha? Niche jechuun guys mata duree addaa social media keessan irratti xiyyeeffatudha. Fakkeenyaaf mata duree isin irratti xiyyeeffachuu qabdan waa'ee maalittiin eegaluu dandeessa. Kana jechuun fakkeenyaaf mata dureen ati maxxansitu wanta kee irratti xiyyeeffachuu qaba jechuudha. Innis maaliif si gargaara? Dhaggeeffattoota murtaa'oo mata duree sanaaf badhaadhina irratti xiyyeeffachuuf si gargaara. Fakkeenyaaf waa'ee faayinaansii yoo maxxansite, waa'ee teekinooloojii maxxansita yookaan ammoo waa'ee fitness yookaan ammoo mootiveeshinii maxxansita, isaan kanarra dhaabbattee niche filachuu dandeessa jechuudha. Fakkeenyaaf maal fedhii qabda, maal dandeessa kan jiru immoo baay'ee murteessaadha. Kanaafuu gaafa maxxansitu niche beekuun baay'ee murteessaadha. Niche jechuun mata duree addaa social media keessan irratti xiyyeeffattuudha karaa gabaabaadhaan jechuudha. Innis wantoota hedduuf si gargaara. Xiyyeeffannoo kee dhiphisuudhaan dhaggeeffattoonni kee qabiyyee kee irraa maal akka eegan sirriitti waan beekaniif saffisaan guddachuu dandeessa. Niche sirrii yookaan ammoo mata duree sirrii filachuun maaliif akka barbaachisu wal duraa duubaan haa ilaallu. Niche sirrii filachuun maaliif barbaachisaa ta'a? Niche yookaan ammoo mata duree sirrii filachuun wantoota afuriif ni fayyada. Takkaffaa irratti ammoo dhaggeeffattoota sirrii hatachuudhaan. Fakkeenyaaf atiin kun kaatee waa'ee dandeettii teetii yookaan ammoo waan fedhinnaa ittiin qabdu takka gaafa maxxansitu namoota wanta san irratti fedhinnaa qaban hedduu horachuu dandeessa. Kanaafuu xiyyeeffannaa hatattee jirtaa jechuudha. Xiyyeeffannaa sirrii hatachuun ammoo Personal Brand kee keessatti ati guddattuuf si gargaara jechuudha. Maamiltoota qabiyyee kee irratti fedhii dhugaa qaban ni hawwatta jechuudha. Faayidaan guddaan niche filachuu keessaa tokko dhaggeeffattoota sirrii hatachuudha. Inni itti aanu immoo maallaqa salphaatti argachuudha. Wanti kun baay'ee murteessaadha guys. Fakkeenyaaf maallaqa argachuu kana kan jennu waa'ee CPM yaadachuun baay'ee murteessaadha jechuudha. CPM jechuun cost per mile jechuudha. Fakkeenyaaf YouTube 1000 irratti yookaan immoo nama 1000 takka irratti meeqa siif kafala yoo maal hojjette. Wanti kun baay'ee murteessaadha. Nichoonni adda addaa yeroo baay'ee reetii CPM yookaan ammoo galii beeksisaa ol aanaa qabu. Fakkeenyaaf waa'ee maallaqaa gaafa dubbattu YouTube namoota kaan irra caalaa dachaa 5-6 dachaa 10 si kafaluu danda'a jechuudha. Dachaa hedduu si kafaluu danda'a. Fakkeenyaaf namoonni tokko waa'ee prank gaafa hojjetan prank low CPM dha. Kanaafuu ati waa'ee CPM hubattee jirta. Gaafa waa'ee teekinooloojii, waa'ee faayinaansii akkasumas mootiveeshinii gaafa hojjettu galiin ati argattu isaan caalaa baay'ee guddaadha. View illee isaanii gadi yoo agarte yookaan ammoo daawwattoota xiqqaallee yoo argatte galiin ati argattu baay'ee guddaadha jechuudha. Kanaafuu niche sirrii yookaan ammoo mata duree sirrii filachuun inni lammaffaan maallaqa salphaatti argachuuf isin gargaara. Inni sadaffaan ammoo xiyyeeffannoo qabiyyee keetii argachuudha. Xiyyeeffannoo yookaan ammoo fookasii yoo argatte akka malee guddachuu dandeessa. Niche yookaan ammoo mata duree sirrii filachuun inni sadaffaan xiyyeeffannoo qabiyyee keetii argachuudha jechuudha. Inni afuraffaan ammoo faayidaa algooriizimii harkisuuti. Gaafa ati mata duree takka irratti xiyyeeffachuudhaan waan takka hojjette YouTube gaafa si hubatu algooriizimii YouTube namoota waan san fedhan hedduu bira si geessisuu danda'a jechuudha. Viidiyoo kee yookaan ammoo kontentii kee yookaan ammoo barreeffama kee ta'uu danda'a. Wanti ati social media irratti maxxansitu yookaan ammoo wanti ati personal brand kee irratti hojjettu kamiyyuu nama hedduu bira akka si godha jechuudha. Keessaa YouTube fi akkasumas TikTok gaafa fayyadamtu isaan kun gaafa ati namoonni hedduun xiyyeeffannaa argatan akkasumas namoota xiyyeeffannaa waan sanii barbaadanitti siif geessaa jechuudha. Kun maal jaama? YouTube algorithm, TikTok algorithm fi kanneen kana fakkaatan jaama jechuudha. Kanaafuu niche yookaan ammoo mata duree sirrii filachuun wantoota afran kanaaf nu barbaachisa. Tokkoffaa dhaggeeffattoota sirrii hatachuu, maallaqa salphaatti argachuu, xiyyeeffannoo qabiyyee keetii argachuu fi akkasumas faayidaa algooriizimii harkisuuf nu gargaara jechuudha. Kanaafuu niche sirrii filachuun wantoota afran kanaaf nu gargaara. Inni sadaffaan ammoo akkaataa niche yookaan ammoo mata duree gaarii adda baasuu itti dandeenyu. Sirriitti hubadhaa. Wanti kun baay'ee murteessaadha. Gaafa kontentii qopheessitan, waa maxxansitan, social media irratti waan adda addaa gootan jechuudha. CPM isaa hubachuun baay'ee murteessaadha. Fakkeenyaaf an chaanalii kiyya irratti yookaan ammoo personal brand kiyya muratiif irratti wantoota hojiilee online kanneen akka kiriptoo fi kanneen kana fakkaatan hin gadhiise. View illee hedduu argachuu baadhu galiin harka dhugaa'is dachaa namoota prank hojjetanii, viidiyoo koomedii hojjetanii fi kanneen kana fakkaatan ni caalaa jechuudha. Kanaafuu gaafa niche yookaan ammoo mata duree sirrii filattee wantoota hedduudhaan nama caaluu dandeessa. Amma niche yookaan ammoo mata duree gaarii adda baasuudhaaf gaafiiwwan ijoo kana of gaafachuun dirqama. Gaafiin jalqabaa maal fedhii qabda? Fedhinnaan si keessa jiru maali? Maal feetaadha amma?
gaafa waan ati feeturra hojjettu waan san hojjechuudhaaf fedhinnaa argatta yookaan immoo hamilee qabda ni dandeessa. Kanaafuu niche keessan adiitii keessa dhaabbattee filachuu qabda. Inni itti aanu immoo waa'ee maalii beekta? Tarii barnootaan ta'uu danda'a, uumamaan ta'uu danda'a, ogummaa garaagaraa qabaachuu dandeessa. Waa'ee maalii beekta? Gaafa niche yookaan immoo mata duree filattu gaaffiiwwan kun baay'ee murteessaadha. Tokkoffaarratti maaliif fedhii qabda? Inni itti aanu immoo waa'ee maalii beekta? Gaaffiiwwan kanaaf immoo deebii koomentii irratti na deebisuu hin dagatinaa. Niche keessan isiniif filuuf ni yaala. Kanaafuu mee namoonni viidiyoo kana daawwachuu jirtan kamiyyuu koomentii irratti gaaffii kana deebisuu yaalaadha. Tokkoffaarratti maaliif fedhii qabda? Inni itti aanu immoo waa'ee maalii beekta? Sadaffaan immoo niche yookaan immoo mata duree keessatti qabiyyee gatii guddaa qabuu fi nama hawwatu uumuu ni dandeessaa? Gaaffii jedhudha amma. Gaaffii sadaffaan isa kanaa. Inni afuraffaan immoo fedhiinoo ni jira. Deebii keessan dhaabbadhee niche yookaan immoo mata duree keessan kan isiniif himu ta'a. Haala kanaan kanarra dhaabbachuudhaan niche sirrii yookaan immoo mata duree haala kanaan adda baasuu ni dandeessan jechuudha. Inni itti aanu immoo niche filachuun bu'aa ni qaba kan jedhudha. Sirriitti hubadhaa. Namoonni keenya hedduun wanti isin hubachuu qabdan isa kana jechuudha. Niche yookaan immoo mata duree filachuun bu'aa ni qaba isa jedhu kana. Niche gaafa filattu akkuma isiniin jee galiin keessan waladda. Namoota hedduu jira. Namoota piraanki dalagu. Fakkeenyaaf abalu piraanki dalageedhaaf piraanki dalagu. Kan dandeettiinsaa addaa. Sababa namni tokko isa dura hojjeteef ammoo niche hin taane filataa jechuudha. Niche akka abaluu jee. Kanaafuu mee gaaffii tanaaf haa deebifnu. Niche filachuun bu'aa maalii qaba? Yookaan ammoo niche yookaan ammoo mata duree filachuun bu'aa maalii qaba? Tokkoffaarratti niche filachuun CPM olaanaa qaban yookaan ammoo carraa affiliate qabaniif gaariidha. Fakkeenyaaf aniin kun waa'ee teekinooloojiitiin hojjedha. Gaafa waa'ee teekinooloojii hojjedhu immoo meeshaalee gurguruu ni danda'a. Amazon keessaa, Dijii keessaa jechuudha. Meeshaalee gurguruu ni danda'a. Affiliate marketing keessaa jechuudha. Asumaanuu by the way namoonni waa'ee affiliate marketing hin beekne immoo koorsii websaayitii keenya irratti isiniif kaayatiin jira. Waa'ee affiliate marketing, YouTube automation fi akkasumas forex trading karaa gabaabaadhaan barachuu dandeessanii iddoo barbaadanii fi akkasumas yeroo barbaadanitti barachuu dandeessanii koorsii kana keessatti ammoo wal duraa duubaan irraa eegalee hanga dhumaatti koorsiiwwan barbaadan filattanii barachuu dandeessanii. Namoonni ammoo gaaffii fi yaada kamiyyuu qabdan ammoo karaa WhatsApp keenyaa kanaan nu dubbisuu hin dagatinaadha. Waa'ee affiliate marketing keessaa jalqabaatti isiniif kaayatiin jira. Isa kana barachuun baay'ee murteessaadha. Baradhaan isiniin jira. Kallattumaan gara barnoota keenyatti yeroo deebinu. Kanaafuu gaafa CPM jennu cost per mile wanti ati gadhiistu galii gurguddaa fi akkasumas akkaataa maallaqa walirra kafala. Fakkeenyaaf waa'ee teekinooloojii gaafa dubbattu galii warra piraanki dalaganii caalaa argatta. View irratti dhaabbattee akkasumas view keessatti. Fakkeenyaaf warri piraanki dalagan daawwattoota kuma takka irratti doolaara 3-4 akkas yoo argatan ati ammoo waa'ee teekinooloojii yookaan ammoo waa'ee kiriptoo kan dalagdu doolaara 5-10 fi isaanii ol dachaa hedduun argachuu dandeessaa jechuudha. Kanaafuu niche gaarii filachuun bu'aan isaa guddaan tokko maallaqa gahaa argachuudha yookaan ammoo CPM akkasumas carraa affiliate marketingii ni qabani. Niche tokko kanneen akka gatii gaariitti hojjetan CPM fi akkasumas hirmaannaa irratti hundaa'uudhaan ramadaman kanneen armaan gadii haala armaan gadiitiin isiniif kaayatiin jira. Fakkeenyaaf niche CPM olaanaa qaban yookaan ammoo high cost per mile yookaan ammoo galii beeksisaa guddaa olaanaa qabanii fi akkasumas gaafa ati waan kana dubbattu maallaqni ati argattu waan guddaadha jechuudha. Beeksisni si dhufus beeksisa waa'ee sanii akkasumas galii guddaa siif argamsiisudha. Kanaafuu mee fakkeenyaaf warra high CPM yookaan ammoo galii beeksisaa guddaa kafalan yookaan ammoo maallaqa guddaa kafalan hawaliin yaalluun niche jechuudha. Tokkoffaa faayinaansii dhuunfaa yookaan ammoo investimentii qusannaa side hustle gaafa waa'ee kanaa hojjettu kafaltiin ta'e namoota kaan caalaa baay'ee guddoodha. Akkasumas waa'ee teekinooloojii gaajetoota barnoota soofteerii AI gaafa barsiistu galiin ati argattu YouTube's ta'e akkasumas social media kee personal brand keessatti baay'ee guddaadha jechuudha. Even daawwattoota xiqqaa argattu jechuudha. Daawwattoota xiqqaa argattu galiin ati argattu baay'ee guddaadha. Waa'ee biizinasii gaafa haasoftu waa'ee fayyaa fi fitnesaa barnoota yoo how to's qophii qormaataa gosa qo'annoo fi kanneen kana fakkaatan gaafa haasoftu kallattumaan galiin ati argattu baay'ee guddaadha. Niche gaarii filachuun kanaaf bu'aa guddaa qaba jechuudha. Niche biraa immoo trending and viral niche warra jedhan guddina saffisaadhaaf kan nu gargaaru jira. Niishota yookaan ammoo mata duree guddina saffisaaf nu gargaaru. Garuu galiin isaanii waa xiqqoo ta'us saffisaan guddachuuf kan si gargaaru jira. Kanneen keessaa top 10 gaafattee waa'ee filmii namoota beekamoo teekinooloojii fa'aa gaafa haasoftu wantoonni kun trend ta'an namoota hedduu biratti viral ta'an jechuudha. Viral niche warra jedhamanidha yookaan ammoo mata duree akkaan saffisaan nama hedduu bira ga'u ta'a. Top 10 list warreen akka filmii namoota beekamoo top 10 teekinooloojii top 5 teekinooloojii namoota beekamoo keessaa immoo top 10 famous people fi kanneen kana fakkaatan gaafa
tokkotti hojjattu personal brand keessatti karaa salphaadhaan guddachuu dandeessaa jechuudha. Inni itti aanu motivationidha. Waa'ee seenaa gaafa hojjettu jechoota kaka'umsaa gaafa hojjettu warroonni kun ammoo saffisaan guddachuu danda'anii keenyaaf entertainment jechuudha. Fakkeenyaaf funny clip, fail, reaction kanneen kana fakkaatan gaafa hojjettu ammoo saffisaan namoota hedduu irratti guddachuu dandeessaa. Inni itti aanu immoo pop culture fi akkasumas celebrity garaagaraa waa'ee news waa'ee oduu gaafa hojjettu daftee guddachuu dandeessaa. Akkasumas gaming highlight fi kanneen kana fakkaatan gaafa hojjettu trendidha. Warri kun ammoo niche yookaan ammoo mata dureewwan trend nama hedduu bira gahuu danda'anidha jechuudha. Kanaafuu niche gaarii filachuun kanaaf bu'aa qaba. Inni itti aanu immoo niche evergreen warra jedhamanii jira. Guddina yeroo dheeraa kan jiru fakkeenyaaf DIY and craft kan jedhamu qajeelfama akkaataa piroojeektii manaa fi kanneen kana fakkaatan gaafa hojjettu nicheewwan kun gaafa ilaa hanga dhaloota dabrutti illee search namni si barbaada namni ni daawwata. Akkasumas nyaata dhiyeessuu recipe meal preps and tips kan jiru jira. Akkasumas waa'ee travel imala irra deddeebi'uu fi gorsaa fi kanneen kana fakkaatan gaafa hojjettu namni irra deddeebi'ee daawwata. Wanta kana yeroo dheeraaf si gargaara yookaan immoo evergreen niche kan warra jedhamanidha. Inni itti aanu immoo parenting waa'ee warra ta'uu gorsa warra haaraa yookaan immoo maloota garaagaraa warra itti ta'uu dandeenyuu fi kanneen kana fakkaatan. Inni itti aanu immoo self improvement waa'ee of fayyeessuu barnoota jireenyaa oomishtummaa gaafa kana qopheessitu ammoo niche yeroo dheeraati yookaan immoo namni irra deddeebi'een si daawwata. Gaafa monetize goote immoo viidiyoon kee yeroo hunda dhalootarraa dhalootatti daawwatamuu danda'a jechuudha. So walumaa galatti niche filachuun bu'aawwan afran kana qaba. Tokkoffaa CPM yookaan immoo galii guddaa argachuu trend yookaan immoo viral akka nu ta'u kan nu godhuu fi niche evergreen warra guddina yeroo dheeraa fi kanneen kana fakkaataniif kan nu gargaarudha. Niche gaarii filachuun wantoota kanaaf sirriitti nu gargaara. Kanaafuu niche kanneen keessaa dandeettiin kee maalii fedhiin kee maalii kan jiru deebiin keessanii paartii lammaffaa kana keessatti maalummaan niche yookaan immoo mata duree guutumaan guututti isiniif gala jeetii yaada paartii itti aanutti wal agarra.